salaamualeykum wa rahmatulahii wabarakatu kam jirtan obbo Leewankii yaanagaa qabdu jirtu alhamdulilaa ara haraqaa qaban isin dhufee jira vidiyo nirraamuu keekii mana kii keessatti hojjetuuf inshaala keekii akka hojjetan keekii lallaafaa bareedaa mi'aawaas akka hojjetu mana kii keessatti sinagarsiisufi haga dhuma afaan aturaa sinin jedha vidiyo jaalatan ammoo laayik gochuu hin rafaanfate vidiyo laayik baayisaa sinin jedhaa ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಇಲ್ಲೇ ಗೊಚ್ಚು ಹಿಂದೆಗತಿನ ಜಲ್ಕಾ ಬುಟ್ ಅಕ್ಕುಮ ಸಿಗಿಲ್ ಫ್ರೀ ಝಹಾ ಸಿತಿ ಜರ ಕಿಲ್ಲೇ ಖನ ಅಕುಮೆ ಡೀಕೆ ಸನೀತಿ ಅನೆ ಅಡಖೆ ಖಿ ಗೊಸಾನಿ ಮೇಷಾ ಲಮಖೆ ಸತ್ತು ಜೊಚ್ಚು ವೆಚ್ಚು ರುಮತು ಕೊಚ್ಚು ಜಡೆ ಗರು ಮೇಷಾ ಲಮಖೆ ಸತ್ತುಜ್ಜು ಫಿ ಸನಿ ಫ್ರೀ ಜಾಗೊ ಏಸಿನ್ ಅಫುರಿಲ್ಲೇ ಸಡಿಲ್ಲೇ ಷನಿ ನಿಲ್ಲೇ ಅಕ್ಕುಮ ಫೆಡ್ ಡೀಖೆ ಸನಿಥಿ ಹಾಗ ಗುಡ್ಡಿನ ಮೇಷ ಸಿಂ ಖೇ ಸತ್ತುಜ್ಜತ್ತನೀತಿ ಖಿಲ್ಲೇ ಖನ ಖನತಿ ಮಾಶಿನಿ ಖನಾನ್ಸರು ತಿಲ್ಕೆ ಸಡೇತಿ ಯರೋ ಇನ್ ವೊಲೇನೆ ಜಡೆ ಸುಖಿ ಡಾ ಸುಖಾರಿಸಿ bunatti dhugan san akkasuma takka guddaa miti akkasuma itti godhadhaan aga fedhii keessanii itti godhatanii sukkaara kana wajjin illee sirritti walitti akkanatti wal keessa dhahee wal seensisee irra ba'eetii amma beekin paawudarii itti godha beekin pawdari illee mankuma xiqqaa kanatti godha jechuudha mankaa adii kanan itti godha.

yeroo guddaa annaan xiqqashuu tokkotti godha aannan isittiin guddisuu bircuqquuma xiqqaa sin argitan san guutuyyuuttiin goone irraa hambisee aannan kana wajjin akkanatti sirritti walkeessa dhaheetii yeroonni walkeessine akkanatti hoomachaa'e jedhe daakuu itti godhu sinin agarsiisaa daakuu kana fayyadam kanallee makaa kee kimaaf qophaahee ka yeeloo amma duqe hojjetan kadaabborraa hojjetan sanillee hin qaba. kana walke samaka

jira jabaatu hin qabu laafa bakka taruu hinqabu jechuudha. lixiinni isaa amma gahee jira gara meeshaa keessatti hojjetuutti garagalcha. kiinoo kan asitti qopheeffadhe jira keessasaa zayitii dibee jira zayiti mana keessa qabdan kamataan itti fayyadamtanii aga ta'e tokkotti garagalcha jechuudhaa hundattiin godhuganaa gara meeshaa biraatti illee garagalcha karaa ol afuufame ol ka'uuf irraa gadi naqamuun mala kanaafii guutuu hin yerootti naqxan akkanatti hir'uusaa godhuu qabdanii. kana fudhadhee ofiin keessaa godhadheetii amma karaa hafee meeshaa biratti garagalfadha. Kino meeshaa kanatti gara galfadha jechuudha kana qaba akkuma sitti argitan kana keessa isaallee isaallee zayitii jira qirsi bareedaa qabatee namaaf gadi ba'a keessatti hojjetan namarraa gadi qabaa nama gadi hin baasu meeshaa akkasiifaa ka'oo ka qabaatan ta'e sinin agarsiisuu fi kiyya kun zayitii qofa dibee gaduma dhiisa garuu sin agarsiisuu fi daakummaan reefumatti hojjanne kamata eeyyoo mana keessaa qaba Kun jala isaa zayitii dibdanii daakuu kanammoo harkaan akkanatti gubbaarra firfirsitanii yoo jettan isaanirraa hin qabu jechuudha. Dafee irraas ni ba'a. Meeshaa akkanaa isaanirraa qabu yoo qabaatan haala saniin itti fayyadamaadha. Akkuma argitan kinuu ka'e irraa hafellee asitti garagalchee jira. Xiqqaa tokkoon xiqqaate garuu haa ta'u.

sukkaarootti hin godhiin illee bareedaadha ijoolleen xiyyeewwan mi'aa jaallattee hada waan mi'aa hojjetuufi sanumaa fi siidhaaf godhe akkuma argitan sukkaara xiqqishuu tokkotti godhe zayitiillee xiqqishuma tokkotti godheetii bishaan hin laaffisa bishaan hin akkanatti qalliseeti sirratti xaqabbateechuudha eegarkee kiinsuun yoo bilchaate jedhee ijoollewwan jaallattuuf gubbaarra diddibee kennaaf jechuudha akkuma argitan kana kaa ka'uu baadaar illee yoo qabaatan akkanatti haala argitan kanaan bishaan itti goggoraatii baxabbaxee haala kanaan bareechee lafa godha jechuudha kun akkuma argitan kana. amma ammoo kinoo keekiin kennan leennuuf bilchaatee jira maashaala kinoo da'ii 111 keessatti bilchaate natti fakkaata iyyuu sa'aatii iyyuu fi garuu yoo sumanatti urgaa'ee bilchaate haala kanaan maashaala afuufamee ol ka'eetii kan reefatanii hir'uutti naqanii argatanii jirtanii amma ol ka'ee afuufamee jira kan 2 tiqqaan xiqqaan sunis kinoo kana fakkaata maashaala lamaan iyyuu bareedee gadi ba'ee jira haala kanaanii. ಇನ್ನೊ ಮಶಾಲ ಎದ್ದು ತಕ್ಕೊ ನಮ್ಮತ್ತಿ ತೋಲಾ ಕೇಕಿ ಬರೇ ಬರೇದೇ ಸಿಸಿಲ್ಲ ಬರೇ ದಾ ನಮತ್ತಿ ತೋಲು ತಕ್ಕೊ

hojjattaniiti wanta garagaraa kan barbaadan maqaan barbaadanii diikoorii bifa barbaadaniin irratti hojjattanii maasha keekii maasha allaa kan fakkaatu kan hojjachuu dandeettanii inshaallaa akka jaallatan abdii qabaa keessasaallee murees in agarsiisa kan inni jiru kinoo keessasaallee kana fakkaata lallaafaa bareedaa kana akkuma argitan kana jechuudha yeroo nyaatanis afaanittis akkasuma namatti tolaa bareedaa tokko nama hawwata.

kunis keessi isaa akkuma kaaniiti meeshaalee keessatti hojjetameti garaagarummaa qaba malee lixiin isaa tokko jechuudha bifumaa tokko ta'ee gadi ba'ee kunoo kun illee laafaa bareedaa kan akkuma asitti argitan kana hedduu tokko namatti tolaa yoo nyaatan illee akkasuma mi'aawaa haala kanaan keessummaan addaati yoo namatti dhufte sa'aatii gabaabaa keessatti wanta isaan hojjetan yoo mana keessaa qabaatan haala kanaan hojjetaniti danda'an jechuudha kuni ammoo cookoleettii reefu sana jidduudhaan hojjetee sin agarsiisa cookoleettii kanallee yoo barbaadan akkanatti gubbaarra dibdanii wajjiyyoo nyaatanillee hedduu tokko mi'aayijooleen hedduu tokko jaallatti hunda isaa tiyyuu gubbaarra gizeeta kan dibu waan ijoollee yeroo yeroon abdii qaba keekiin irra sinif dhiheesse kana fakkaata hedduu tokko namatti tolaa akkarraa fayyadamtanillee abdii qabaa.

dokumenti jalati naf barresa dubbise sini debisa wanta beku hundarra yu sini debisu daf kopida akkas makasin beitan ille senarra barachu dandaha wanta narra hirise wanta nitti dabalu kabu akkas manami hundu yu kara gara gara tin hojjata wanta efi sin ho akkas in nitti hojjata nan ille senarra barachu barbada kanafi yu sin nitti yaada ke sankara komanti jalati naf koda sinin jera haga video barati walitti debinu tiarra fi sinitti nerasu heddu tokko sin jalla da nagyan السلام عليكم ورحمه الله وبركاته